isan jaalalaaf cabee jaalalaaf kufee ka'u isan yaadaan jeeqamee akka maraatuu ta'u isan farda yaadaa koree tulluu yaadaa sagalee yaabee isan keessonnee kootii siidaa hin jigne siif dhaabe isan jaalala dheebodhee iyyee wacu akka waangoo isa yaanni na ukkaamsee udhee qabu afaan kan koo isa lafeen na meelatee argaa keef barbaacha labu isan jooraa saafaa ta'ee hubamee lafeedhaa cabu isan utuu nyaadhee dhuguu illeen ko bishaan na baatee isa qalbiin ko qaaritee onneen ko garmalee naate isan ciisee nagaa dhabee of biraasi dhabee aadu isan taa'uuf ka'uu kotti waa'ee make qofa yaadu isan aara galfii dhabee akka billaachaa siif kaadhu isan kunuunsee galfata jaalala keetii baadhu isan toora yaadaa badee takka shuumee takka shaaru isan argaa ke dharra'ee hiree kiyya of abaaru isan jaalalaan waadamu akka aduu hongee saafaa isan gatan taraa deemu dhodhommoqaa takka laafaa isa qaamni na huuqqatee akka nama dhibee fuudhee wanta biraa miti beeki jaalala kee kokkee koodhee malee hin qabu dhibee jabaa kan na gogsu boquuf ceekuu kan na hubu yaada kedha kana qofa kanan beeku keessa kootii situ qaba iddoo gaariif bakka addaa isan boqonnaa siif dhabu naaf hubattaa quba qabdaa moo atis jaalalaan cabdee tulluu jaalalaa dhiibda jaalala ko dagattee waadaa ganamaa diigdaa qaamaan narraa fagaattee yaada ko qilee buuftaa moo miidhama ko har'aatiif beenyaa jaalalaa kuuftaa nan beeka jaalala koof akkati kuftee cabdu galfata jaalala koof akkati obsa dhabdu waraansa ko har'aatiif akkati kulkulfattu dhibee naanna yaachisuuf akkati dhukkubsattu fageenya daandii karaan achi narraa dhiibamte takkaa naan jetteen beektu jaalalli kee naa gamte waadaa jaalala dhugaa obsaan baattee tiratta jaalalli yoo si miidhes jaalalumatti himatta jaalalaaf yaada hormaa hin dhageessu gurraanu akkanaaf kuftee kaatu natti himteetta duraanu si ibsuuf ragaan qaba hima sammuutti tuulee jaalala keen odeessaa jechoota sirnaan kuulee Chillemmaa biyyoo yaartuukoo magalaana daaktaree si'a chillemmaati no waan ofiikoo magaraana